sagalee waaqayyoo keessaan iddoo tokko dubbiseetananii waaqayyoo kadhannaa Roobee boqonnaa 6 lakkoofsa 23 beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a kennaan waaqayyoo inni Kiristoos Yesuus gooftaa keenya wajjin tola kennamu garuu jireenya bara baraati. Ameen. Hin kadhannaa waaqayyoo. Abbaa bara baraa jiraataadhaa fi amanamaa kan taate barri mootummaa kee daangaa kan hin qabne dadhabaan sitti baree kanaan galfatu bu'aa biyya adda addaa keessatti ilmaan kee rakkina baraaramne si galateeffanna dabarsitee diina keenyatti lullaanne salphinatti lullaanne qaanii akka malee nu baraarte ati waaqayyo galanni guddaan siif haa ta'u. Ololchee bara bara akkaataa karoora seexanni jireenya keenya irratti baasu irratti miila keenya qabdee hin dhaabachiifne waa hedduun tururrukutuu irraan waan biftee nu jiraachifteetta qaan kee bara baraan ololchee Kiristoosiidhaati waaqayyoodhaaf galata fadaale ammammoo yaa waaqayyoo dubbii keessa jiraata ergaa keessa hordee nama dhaaba waaqarraa nuti dubbadha waaqayyo hunduma keenya nu mil'atu Yesuusiin ameen. Waa'ee cubbuun haasa'uu barbaada. Cubbuun maal akka ta'e waa'ee cubbuun haasa'uu barbaada. Cubbuun maal jechuu akka ta'e nama hundumaaf iyyuu ifadha jedhee yaada. Cubbuun isa waaqayyoo abboome isa waaqayyoo dubbate faallaa isa waaqayyoo jedhee jiraachuudha. Faallaa isa waaqayyoo jedhee cubbuun kun girgiddaa diinummaa guddaa kaa'ee ture sanadha. Isa nuuf waaqayyo gidduutti siidaa guddaa kaa'ee gargar nu ittisee ture sanadha. Cubbuun seera waaqayyoo gananii ofiitii miira mataa ofiitii isa kan ofiitti naanneffachuu guddummaa isa kan waaqayyoo kan mataa ofii godhachuudha. Cubbuu jechuudha. Cubbuu kana jalqaba kan fide namoonni baay'een Addaamiif waan irraa nutti dhufe hin jedhu. Macaafni qulqulluun cubbuu Addaamiif waan irraa dhufe sin kaa'a. Jalqaba cubbuun karaa uumamuu danda'e garuu isa of tuulummaadhaan samii irraa gad darbatame bi'eenzebuuli seexanichaan uumame jalqaba biyya lafaa kanarratti. Cubbuun ergaa gara biyya lafaa kanaa dhufee ilma namaatti darbe. Addaamiif waan isa waaqayyo isaanitti dubbate isa waaqayyo isaan akeekkachiise irraa kaatanii yaada mataa isaaniitiin hoogganamaniitu faallaa waaqayyoo hojjetanii iddoo waaqayyo isaan kaa'e irraa sokkan. Dhalli namaa karaa lama cubbamaa ta'a. Kana sirna barnoota cuuphaa keenya keessatti kan barsiisnudha. Cubbuun karaa lamadha kan inni dhala namaatti dhufe yookiis dhalli namaa kan inni cubbamaadha nu jechisiise waa lamaan. Karaa lama cubbamaa taane jechuudha. Waan dhaalaan kan dhufu isa erga gara dhala namaatti dhufe Addaamiif waan isa isaan godhan jechuudha. Dhaala sanarraa isa dhufe. Inni lammaffaa immoo cubbuu gochaati. Namni karaa lamaan cubbamaa ta'e kan jennu karaa Addaamiin isa dhufe dhaalaan lammaffaa immoo isa mataa isaatiin godhu jechuudha. Isa ofii isaatii godhu. Karaa lamaan cubbamaa ta'e dhalli namaa cubbuu kana hundumaa erga mataatti gonfatee cubbuu ofii godhuunis immoo kan biraa dhalfatee cubbuun karaa dhaalaatiin namatti dhufu inni karaa dhufaa dhala namaa sanaa karaa Addaamiif waan akkuma ta'etti ta'ee cubbuun gochaa inni nuyi jennu immoo karaa lama raawwatama. Cubbuu inni karaa gochaa nuyi jennu daandii lamaanii kan inni raawwatamu. Tokko utuu beekanii isa cubbuu hojjetan lammatammoo utuu hin beekin isa
raawwatanidha jechuudha. Cubbuun gochaa bakka lamatti qoodamu. Tokko beekanii kan godhan, lammaffaa immoo utuu hin beekin. Cubbuu kana keessatti dhalli namaa utuu beekuu utuu hin beekin kan itti gube gochaadhaan hojjetu, gochaa mataa isaatii isa ofii isaatii godheen cubbamaa ta'e kenneetu waamnaa jechuudha. Kutaa kana inni nama dubbise Roomeen boqonnaa 6 beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a akka ta'e dubbata. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a akka ta'e. Dhaalaan kan fudhannes ofii keenya goone utuu beeknu utuu hin beekin kan itti galle sana hundumaayyuu gatiin sanaaf malu dura ture. Beenyaan nama cubbuu hojjetu maalidha waan jedhuuf? Du'a waan jedhuufi beenyaan keenya sababa cubbuu keenyaa du'atu nutti faradama ture. Garuu kennaan tola nuu kenname kennaan bara baraa nurraa hin fudhatamne sun dhufe hoolaa Faasiikaa nuu kenne ilma isaa Yesuus Kiristoos tokkicha qabu sana utuu barsiifatiin dabarsee nuuf laate du'a isa ofii keenya bara baraan du'u sana fideetu jireenya bara baraatti nuu jijjiire. Sana keessa galuu kan dandeenye sababa tokkicha ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Tokkicha ilma isaa isa jaallatu waan du'a bara baraan nutti murteessu kennaa tola bara baraan nu jiraachisu nurraa haqee Waaqayyoo jireenya nutti laatee deebi'e. Haalli nuyi silaa dura itti kaanee fi dhalli namaa Waaqayyoo fabbamamuu diduudhaan faallaa Waaqayyoo jiraachaa ture sun jireenya keessa isa dhaabu ture. Garuu tokkicha ilma isaatiin daandii du'aarra miilla keenya qajeelte jireenyatti naannesse. Tokkicha ilma isaatiin cubbuu keenya duratti oofaa jiru jireenyatti jijjiire. Har'a inni xilqitee namootaatti jireenyatti himan waasofsise Waaqayyo ajajamu. Nuyi cubbuu hin qabnu yoo ofii jannatee of sossobnaa jedhe namni kamiyyuu cubbuu akka qabu yoo ofii isaatiin goone jedhee of argate dhaalaan itti dhufeera. Yoo dhaalaan lakkanii firabaluuti jedhatee immoo cubbuu utuu hin jaallatin sobee haa ta'uu, hatee haa ta'uu, ejjee haa ta'uu, maaltee haa ta'uu cubbuu utuu hin jaallatin dhala namaatti dhufeera. Garuu sana keessaa haqatee ba'uudhaaf araaramni karaa cubbuu nutti dhufee tuuti qaqqar malee nu balleessuuf ture sanaadha. Araaramni kan nuti argachuu dandeenye isa fannoo irratti ta'e sana, isa fannoo irratti nuuf dhangala'e sana, isa fannoo irratti nuuf dhiige sanaan yaadannee keessaa baana. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Karaa baay'ee Waaqayyoon gaddisiisna. Karaa baay'ee utuu hin beekin utuu beeknu karaa baay'ee Waaqayyoon gaddisiisaa oolla. Garuu mirga isaa inni nuuf kennuudhaaf of dhiphise teessoo irraa ilma isaa nuuf kenne inni of bilise sun garuu rakkoo keenya faayida keenya kaansil godhe faayida keenya balleesse bakka du'aa jireenya nu buuse Waaqayyo. Yaani jedhaaka yaani mucaa jireenyaati jedha. Wayyeno jireenyaaf nu kaa'ime afaan du'aa jalaa nu fuule kan hojii keenyaaf dhaalaan kan furanne qabee afaan du'aatti nu kenninaan jireenya afaan nu buuse of dhiphise of gidirsee jireenya afaan nu kaa'e jireenyaaf nu qopheesse lakkiin du'ina balu lakkiin badina balu lakkiin cabina balu sababa cubbuu keenya afaan nutti ol ba'e. Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Isaayyaas 53 irratti inni ba'aa keenya baateedha. Isaayyaas ba'aa keenya baate yakka keenya baate nagaa akka argannuufis nagaa keenya inni ta'e sana. Inni mudaa tokko hin qabu ture. Inni balleessaa hin qabu ture. Garuu sababii yakka keenya sababii cubbuu keenya inni dabarsee baasuu baate. Of kenne sababii yakka keenya of kenne. Nuyyuu madaa'uu isaatiin fayyinni dhufeedha. Isaayyaas madaa'uu isaa keessaa fayyinni nu biqile.
madaa'ee sabadaaqos gidire eenyu ba'aa nama tokko yakka nama tokko badii nama tokko mataatti fudhatee eenyuyyuu wadii namaan darbu jaalala akkasii garuu isa cubbuun duratti na oolfaa hirtu haquudhaaf miilla nutti fudhate Waaqayyo biraa argite. Nama nuyi baay'ee abaluu gadaayidha, abaluu ejjituudha, abaluu akkasii nama nuyi ittiin jennu isaa kulli kiskiziidha, gadi badduudha, garaa na guddee reeffa keen fuudhee akkas godha, kaarrattan si hafa, dhiiga si dhangalaasa, konkolaataa barsi godha, isaa jedhee cubbamaa dabarsee badiitti kennu waliin agarreen. Deebii mucaa koo'edha malee. Deebii mucaa koo'edha nama mararfata malee. Deebii mucaa koo'edha si wayyaa jedha malee. Karaan dhugaadha nana jedha malee. Didaa garuu hin adaba. Isa irratti ka'uun dhiisu malee warra isaaniif of kenneef garaa laafa. Sammuu deebii nuun jedhu qaba malee sammuu habattu jedhu baatee nufaana deemaa hin jiru. Akki cubbuu keenya yoo kan duratti nu oofu ta'ullee salphina cabatti kan nu oofu ta'ullee harka nurra qabaa gara ofii isaatiitti kan inni nu butatu. Mararama qixa sirrii jaalala keessa rakkoo qabne Yesuus qofarraan beekaa. Namiin jedhaaga. Achitti kan mar'ummaan na sirbuna. Achitti kan keessi koo na dhiiguna. Achitti kan mar'ummaan koo na afuna. Gaaf tokko gooftaa Yesuustu barumsa barsiisa Luqaas boqonnaa 15. Barumsa barsiisa namicha tokkotu ijoollee lama qaba waa'ee. Ijoollee lama qaba jedhe. Ijoollee isaa sana keessaa inni quxisuuf fakkeenyaan barsiisa ture gooftaa Yesuus. Ijoollee lama qabu kana keessaa inni quxisuuni qabeenya koo naa hirii anoo ga'aa koo fudhadheetan soqqaa jedhetu abbaasaa kanaaf addaan qoodeetu qabeenya addaan reefitu gara mucaan barbaadetti naanneessaaf. Mucaan qabeenya hirateetu qabeenya hiratee bahee qajeele mana abbaasaati. Gaafa mana abbaasaati qajeelu dhaqee jireenya gadhiisii jiraatee jireenya akka barbaade jiraatee isuma qabeenya of harkaa fitu biyyichatti beelli godhu. Waaqayyooni anoo ka'een akkas ta'a gaafa ittiin jennu anoo ka'een akkas godha gaafa ittiin jennu yeroo itti dubbannu yeroo tokko tokko waan nu jalaati callise waan nu jalaati cal jedheef miirota keenyaan hoogganamuun qurxamoo gadhee keessa miilla keenya dhaqee gata. Hin godhi kanarraa deebii yeroo Waaqayyo jedhu garuu fayyina bara baraatiif nu qopheessa. Mucaan kun gara jireenya gadhiisutti qajeelee miira isaatiin hoogganamee utuu jiraatu achi deddeebisaa keessa jireenya isaa keessatti dhaqee sanaan utuma deddeebi'u isaa qabeenya harkaa bitu beelli bu'e waan godhu dhabe. Dhaqee araddaa namichi tokko dhaqee sooressi tokko achi keessa jira isa gaafateennaan akka inni araddaa isaa eeguuf dhaqee iddoo booyyee tiksanitti isa eegsifachuutti ga'e. Dhaqee namatti kooluu gale. Mucaan kuni erga akkas godhe booddee qola booyyeen nyaattu qajeelutti ka'e isuma iyyuu hin argannedha mucaaf. Qe'ee abbaa isaatii qabeenya naayilii yeroo keessa jiran sulaa namatti hin beekamu, yeroo waldaa keessa dhaabatan namatti hin beekamu, yeroo Waaqayyo waaqeffatan namatti hin beekamu, ala ba'anii namaa gala. Yeroo mana abbaa isaa ture qananii mana abbaa isaatiitti hin miiroofne ani nan jaallatama annan qananii kan jedhu isatti hin dhaga'amne yeroo mana abbaa isaa ture erga bahee harka qullaa of argeetira kan inni jireenya mana abbaa isaatii bare. Erga bahee rakkoo hamaa keessa gale kana booda qola booyyeen nyaattuu amma qajeelutti gaafa ga'e isumayyuu argachuu dhabe taa'etti yaadee
jedha sammuutti deebi'e qe'ee abbaa kootii hojjetaa meeqatu nyaatee inni sarraatu iyyuu nama meeqadha ani mana abbaa kootti deebi'ee akka dhala isaatuuttan akka garbicha isaa keessaa isa tokkootti maaliifan naqee abbaa kootti hin deebi'an abbaan koo hojjetaa isaa keessaa isa tokko godhee nan fudhatu fakkeenyaan barsiisa gooftaa'es akkas jedhaa'e qalbiitti deebi'e jara keenya cabi caba caaluu cubbuu dhokfachuudha fuula Waaqayyoo duratti himannee jennaan ifaan gallanui fuula Waaqayyootti gaafa dhiyaannu I am very weak man I am not strong an rakkina baay'een qaba dhiphina baay'een qaba fafa baay'een qaba ani dadhabaadha ani beekta dubbannaadhaan deemsa kooti nama akkasiiti jechaa dhiyaanna yeroo fuula Waaqayyoo dhufnu ani nama dadhabaadha jechaa hundi sila jabaannee galla waan ta'eef ilaa dadhabaadhannee xinnee deebina of kuffisaa yoo dhanne taanee galla sagalee inni guddaan of dhoksuu miti hiriyaa barii irra isa sekiuriti namaa ta'udha inni hiriyaa itti taatiitti yaada ofii Waaqayyootti ifaan himatu anda dhabeera inna Waaqayyootti gaafa dhiyaatu gurbaan kun qalbiitti deebi'ee tuqee abbaa isaa yaade taa'e cabi dhalootaa inni guddaan iddoo kufee qalbiitti deebi'uu dadhabuu isaati malee miira deebi'uu qabaannaan galgalliyyuu lafa barii caalaa fi aduun dhiyeeyyuu isaaf ganama jedhanii jedhaagaa inni guddaan sammuutti deebi'uudha sammuutti deebi'uu dafanii qalbiitti deebi'anii ani maaliif ta'an jedhanii akka nama dhibba keessaa ka'etti naanii gara baa'ootitti deebi'uudha namni dadhabaadha uumamumaan haala keessatti kufe keessaa garuu kan inni ittiin ka'uu danda'u kan inni ittiin ka'uu sammuutti deebi'eetu garaa mana abbaa koottan deebi'a ani dhala isaa tuuttan hojjeta log out of godhe dhala isaa jedhamuun naaf hin ta'u jedhe gaafachias gara mana abbaa isaatti qajeeluudhaaf fuula garagalfatee achas deebi'u abbaa isaa laalatti isaa argee isa baqate jedha na duukaa isaa haalaalatti argee isa baqate jedha maal jedha ree kiraatu sanuu ga'eedha nama Waaqayyoo ta'uuni waa baay'ee nama gargaara jireenya har'aa isa dhufuufis abdiin isa keessa jira. Haleluuyaa. Garaatu samuu ga'e qabeenya qe'ee abbaa isaa didee hirate kan ba'e eenyu abbaan balleessaa ilma qe'ee abbaatti qanani'ee qabeenya abbaa isaatiitiin lafa dhiitaa of tajaajilaachuurra naayini buddeen baay'ee qe'ee gadhiisee quufa qabbata kan qajeele isa attitti dhaqee kassaree miidhamees immoo qe'ee abbaa isaatti kan yaade isa maaloo naa deebii jedhee abbaan isaa itti fiigee iyyuu hin gaafanne argee deebi'uu dhiise ta'ee hin beeku ilaalee maa deebi'uu dhiise ta'ee hin beeku al tokko tokko hojii keenya dubbannaa keenya deemsa keenya Waaqayyo tarii kan callise yoo jiraate wanni nuyi gochaa jiru Waaqayyo calluma jedhee nu ilaala yoo ta'e iddoo nuyi keenya deebinu ilaaluuf ta'uu danda'a. Silazii we should have to keep our way, keep our identity and be strong. Gooftaan nu gargaara. Garaatu isa mogga'e garuu gaafa mucaan acheesse eessa ga'ee ilmi namaa eessa ga'ee lafa ga'ee yoo deebi'u Waaqayyo achuma jira jaalallis
isaati meeqala tafidaa waaqayyoo deema gaafa mucaan qee harka qullaa ta'e qee abbaa isaa yaadee achi as deebi'u silamaa baate mana kootiin jenne aanoo qabanne abbaan isaa garaatu moo ga'ee itti fiige dhala isaatti itti fiige jara keenya cubbuun biyya lafaa kana keessatti toora jireenyaa idduurraa nugateera ganama kana garuu yoo deebinu garaa moo ga'eef jaalala ho'e waaqayyo biraa arganna qixaan jaalala sirrii isa nu jaallatu jaalala ho'e biratti agarra garaa isaa moo ga'e hirsimate gaafa dhaqee isa dhungatee jedhu mucaan isuma hammatame isuma simatame isuma gaariin dhagamsiifame kana keessaati gaariidha jedhee naasa'u asitti koo ilma kee ta'uu danda'u asisi waaqayyoonis gaddisiisee raayii isuma hammatame dhungatamaa jiru keessa asis waaqayyoonis gaddisiisee sichi ilma kee ta'uuti ani hojjetaa kee keessaa tokko na godhu jedhee dhufee innaan itti mana abbaan sammuu maal jedhe lakkee fota keessaa samaanaa fidaa jedhe fota keessaa facaalu amartii qubaas fidaatti isa caalu harka isaatti naa kaa'e tuntunoo keessaa immoo coomaa isa caalu fidaa qalaaye yeroo cubbamaan deebi'u gammachuu waaqayyoo itti dabala yeroo dadhabaan gara isaatti deebi'u waaqayyoo fuula ifayee ganama kana sii deebi'ee waaqayyo sitti gammadu siif haa ta'u yedoo ganama araaraa nuuf haa ta'u maqaa Yesuusiin ganama araaraa nuuf haa ta'u gammachuu laphee waaqayyoo dabala gaafa sammuu deebi'u qabaa garaa waaqayyootu nutti boqota garaa deebi'u argannaan inni itti fiiga malee dhaabate hin qaqqabatu maa jirtee kun immoo hin jedhu maaltu karaa mana kuwaas ishee fidee kana immoo hin jedhu maaltu akkasii godha kana immoo isa jedhu garaa deebi'u argannaan itti fiigan hirsimate ganama kana keessa mirgaacha ol qaba ganama kana warri badaa ganama kana hidha jireenya koo keessaa hidha waan waaqayyo gaddisiiseedha keessaa ba'ee jedha isa waaqayyo gammachiisu ta'eera jedha gammachuun waaqayyo hin dabala ganama kana haleluuyaa sacaalu naaf hidhaafi inni ama sarbar jechaadhu an hojjetaadha jechaadhu hojjetaa maasii kee keessaa isa tokkoon taa'aa jechaadhu garuu ilma keessaa iyyuu akka isa caalatti simatan utuu nuyi gadi goota qalbii deebi'ee qabaannaan utuu gadi gootota nu ol nu buta waaqayyo utuu nuyi gadarkiban nu ol nu jijjiira waaqayyo qalbii deebi'u qabaachuun yeroo hundumaa laphee qalbii jijjiirratu qabaachuun yeroo hundumaa garaa deebi'u qabaachuun fuula waaqayyootti wiikinasii ofii amanuudha dadhabbii qabatanii deebi'uudha ansi yakkeera jechuudha ansi gaddisiiseera mataa keetti bu'eera jechuudha dadhabaan akkas jedhe simannaa ho'aatu taasifamaa ameen ganama kana kan simatamu si haa ta'u maqaa Yesuusiin haleluuyaa akkatti du'a jalaa ba'a akkam taane qalbiitti deebine isa cubbuun keenya faayila du'aa jalatti dhaqee nu gate fuuldura du'aa jalaa kan nu ittiin ba'uu dandeenyu qalbiitti deebi'uu qofaanidha. Maalin ta'e kaleessa maalin ta'e addeen gaddu maalin dubbiin kun narraan eegamu ture innan dubbadhe kun narraan eegamu ture innan jedhe kun narraan eegamu ture innan hojjedhe kun narraan eegamu innan sobe kun narraan eegamu innan fakkeesse kun narraan eegamu qalbiitti deebi'uudha. Si gaddisiiseera jechaa gaafa dhiyaannu utuu warri qee jiraniitu badhaasi dachaan nu gonfama jechuudha. Dadhabaa kan tirsee galmaan ga'u kan waaqayyo ulfaatu kanumatu nama rarfachiisee irratti na hambisaan aan waaqayyo caamsaa yoo dhattan sanumadha faarfannaa tokko hin jaaladha argadeessa kanaaf jette naatti nooyine annamnaanis meerre naan jette lafa nan buufne akka gaafa na jaallatte itti jira malli kee elaa shi kana barbaada tokki
tokkichaati naan jettutu ga'ayaa dike argadeessa kanaaf jettee natti nu himne annanaanis meerre naan jettee lafa nan buufne akka gaafa naa dhaabattetti jira malli kee tokkichaati dhiyeessitutu ga'ayaa dike. Haleluuyaa. Isanis ati tayyar ol baafnee gabbuufneetti jeeqamu tokkitti inni kennee ba'uuf jaala. Gaa'ila keenya keessa, hojii keenya keessa, tajaajila keenya keessa, karoora keenya keessa dubbii isaa tokkitti miidhaginaan jedha. Wanni waggaa dheeraa itti boqulaa qabne, wanni waggaa dheeraa itti sammuudhaa cabne tokkitti dubbatee shakki waan gochuu danda'udha. Haleluuyaa. Ganama Yesus Kristos inni jedhu sirratti haa ta'u. Araarri isaa sirratti haa ta'u yaa. Keenya keerratti haa ta'u yaa. Heno ilma namaa isa of kenne. Ilma namaatiif isa adda of baase. Isa aarsaa of godhe. Inni nu faana jiru amanamaadha. Haleluuyaa. Jaalala isaatu agaappiidha. Unconditional ishee jedhu. Maalirrattuu kan hin xiyyeeffanne. Jaalalli agaappee yoo sadarkaan lafa kanaa nama gatu akkasumas nama duukaa dhaabata. Agaappee wanna jedhamu jaalala akkasumaanii wayirrattuu kan hin xiyyeeffanne. Hidda dhiigaa waan jedhamu miti, qabeenya waan jedhamu miti, firaafirobii waan jedhamu miti. Akkasumatti jaalala akkasumaan jaallataman kan nu jaallatamne jaalala akkasumaaniiti. Sigignee harka isaarraa haalli yoo nu mucuceesse deebisee waaqa ofitti hundeeffatudha malee ani barreen gaddaa baay'een sitti dadhabe, waggaa lama dura baay'een sitti dadhabe, ati farra wayitee dhee waaqa gadi nama darbatu. Jaalala waaqayyoo rakkisaadha. Nama nuyi gadaayidha jennu mucaa kooti jedhanii waan ta'eef. Nama nuyi cubbamtuudha gadiidha kosiidha kun nama nuyi ittiin jennu ofitti qabee mararsiifata waan ta'eef. Maalikkoo dubartiin ati ishee sirratti raajjee naan jedhes bakka konfireensii keessaa bara iddoo tokkooti. Dubartii ishee irratti sirratti raajjee akkuma waaqa karaa keetti dubbatte iyyuu biyya kana keessatti takkaa barcuma tokko haadha manaa namaa turtee hiiktetu baatee amma jireenya akka malee jiraatti jedhe. Eessin jedhee lammata immoo arraba ishee toof hin eeggatu xinnaa guddaa arrabsaa deemti naan. Eessin jedhee waaqayyo immoo maalitti hin jedhee naan ergaa dadhabbii isheetti mee booddee sin jaalladha jedheen jedhee. Maal si gashiree si waaqayyo ishee jaallannaan isheedhaaf gaadha. Achi sammuutti deebi'ee obboleessa koo lammata waaqayyoon nama gidduun gadi hin jedhee. Dhugaan isiniin jedhe. Andandee maaliif boqqolloon nama sirrii miti, munuun nama sirrii miti, duuleen nama sirrii miti, taarikuun nama sirrii miti, abaluu nama sirrii miti lammata hin jedhu jedhan. Maaliif nama sirrii miti jedhu waaqayyoon mucaa mooti jedhu itti qaba waan ta'eef. Jaalala isaatu akka nu dhowweem. Isheen immoo bara lakkooftu akka gatitti fufteennaan hojii ishee hundumaatti ishee keessa nama nuyi jennutu lalisee jabaatee hundee lafa qabatee jireenya gaarii tokko keessa galee mana ijaarratee miidhageetti nutti ba'a bara keessa. Waaqayyoon kana tokkotti hojjeteetti nutti miidhagu. Jara keenya harka keessa rattee nutti qabadda. Ayyoon siriise yoo biyyi siriise inni akkas nama godhu sirraan fagaatu. Dadhabaa inni dirseetu hayyuu qaamessa gata. Fakkaatti namana isa ani PhD'dhaan ani Profeesaraam isa jedhu gata dadhabaa inni kunuunsetu. Tooraa inni kabajatu hayyuu qaamessa gata jedha. Harka kee irratti qanani'een jira jedha Waaqayyo. Harka kee irratti qanani'een jira. Yammutti gabbaa'ee ol galu inni kan Waaqayyooti jedhu ayyaanni keenatti naanna'ee dhiphina koo ani yaadadhu. Maalan godha wanta kan biraa sin waamamuun koyyuu nagaa. Yesus koo anoo mucaa keeti na tuqeenyu fayyaaba. Maalan godha wanta kan biraa sitti
qabamuun kooyyuu nagaa Yesuus koonoo taaree keeti ay haleluuyaa na tuqeenyu fayyaama arageessu gargaarchuu qaba wanti barbaade ol baasee gadi buusee jireenya kee kallattii adda addaatiin xiqqeessee ilaaluu danda'a har'a garuu kiiloon kee isa ija dadhabaa yaadaan qabee ol kaasu sanaatiin kiiloon kee warra gassu xiqqeessan biratti dabaleera hammeenni rakkiin biyya lafaa kanaa baay'ina cubbuu keetiin warri si qasasansu sirraa dachaaniirra haleluuyaa cubbuun maqaa nutti hin taatu yesuusii wanti nu hambifti malee nurraa haqee ofitti nu maxxanfata waaqayyo hakootidhaa galata fidame that's all I believe it kana namanan ishee kana naman kanaafidhaan indhimee Phaawulos utuu seera duwwaadhaan fayyu ta'ee Kiristoos ofumaa du'ee kaa inni utuu akkuma seerri jettuun hojjetama jireenyi Kiristoos maaliif du'e karaa biraa yeroo darbe Yohaannis 8 irratti dubbadhe waa'ee dubartittii ejja irratti qabamte fidanii dhiyeessan sana dubbadhe baay'inni cubbuu keenya yoo fidee Yesuusitti nu gatee malee irraa kan nu mulqine akka ta'e isin beeksisuu barbaada nu abbooma Fariisotaa fi barsiisonni seeraa keessa jiru nu abbooma seera Musee turani isayyuu jarri sun Fariisotaa barsiisota seeraati warri Yesuusitti dubartii sana dhiyeessan Museetu seera isaa keessatti nu abbooma seera Musee maaltu cubbamaa dhagaa reebanii ajjeesu jaarsoliidhaa hamma xiqqaatti dhagaa fuudhanii duukaadha kan dubartii ejja irratti qabamte gaafa dubartii kana itti geessa Yesuusi shis waan dinqii goota ati matu alaqaa ati hamsa alaqaa ati asira alaqaa ati kaabine akkastaa ati waldaarratti geggeessaan si godha jedhee waaqayyo warra ishee isaatilee maal godha hin galateeffate waaqayyo Yesuus hin galateeffate maal godha hee gadi jedhe maalni dubbii ulfaata lakkasii waan jedhetti fakkaata maalni nama tokkittiitti biyyamni kun gubate nama tokkitti ajjeesuudhaaf dhagaa amma kana baatee deemu maalni ba Yesuusiif waan jedhetti fakkaata kan cubbuu hojjete dubartittii garuu kan gadi jedhe Yesuus biyyi lafaa qaawwa xiqqoo argannaan faayida kisii hedduudhaan lubbuu keenya shan godhe balleessuudhaan nutti mul'ata Yesuus immoo isa astakaakkaluudhaaf gadi jedha yeroo biyyi lafaa kun qaawwa xiqqoodhaan boolla gadi fageessitee nuu qottee maqaa keenya hojii chaappaatti gootee achi asuttu Yesuus immoo sirreessuudhaaf bira gadi darba kana bakkana waan biyyi lafaa jette bira Yesuus gadi jedhee si dabarsanii Neeru kanatti ani bira darbeera jedha ani bira darbe baay'inni cubbuu keetii Yesuus irraa si deebisudha du'a sitti torachiisu gidduu si galabeera no I believe it don't worry about tomorrow don't worry about our futurity waa'ee garee keenya hin sodaatin ayyaaddeina inni herrega keenya fannoo irratti cufe abbaan biyyaa jira ispoonsarri keenya isa propozaala keenya isatu hojjete gara makkarannu isa dhaqaqaannu gara mittaqqadeemnu barata makka jiraanne darbinu isa harka jira baay'ee yoo inni duusa jedhe qofa duunaan jedhe haala rakkoo gidduutti biyyi si qasheef nama si keessa haala hubachuu baatu middiyate biyyi walii galee suuqatti si suuqeefatitti nama lubbuun gaggabee si keessaa ba'uufite Matote achi kan jireenyatti jira abbaan biyyaa jireenye eenyutu irraa fudhata saba isaa abbaan biyyaa isaa wadaroo rakkinaa nu dhibbise hin kuta billaansa haleluuyaa gadi jedhee wacanii waliisuu dinaa mee sinke maa wachitu sinii mee sinkeessaa namni cubbuu hin qabne adau kaa'ee wanti tokkittiidha sinkeessaa mee namoonni cubbuu hin qabne adau naani ol deebinaan namichi kun bu'oo keenya hima ittiin jirti biraa baatee
Mee ngeedhaan jibbuu qabu waan gaalee gadde yeroo jedhutti bira jiru jedhu bira jiru Mere warri siya deesan sila ay dubartii maduwwaatu biratti kan dhiyaate. Mere na hinjiranii ngo hinjiranii akka gaggabuudha hinjiranii hargee sanatti qabata. Wattumti balbala boroodhaan maqabatii keef caba keef du'a keef sirii yaabatu situ galagalee nama marana. Lakini amin jalattu profesiidha. Galagaltee obbiraadhaan bayyee. Isa bila batu bukan lagi kena dua barang buta sekenan tola dia di barang situ melataya. Utara di barang jurat dah, barang jurat. Niyelo. Niyelo. Luka Kenya, walaf tidak terkesan amne obiar kesinamitinun. Wambi ila balu tidak terkesan amne tu. Sudah biasa. Yang saya jatuh. Torbe kana duun ko na wonne account ke ni rawan jiru nyaane fitnamti wala fidat tanjirenya kenya ila namiti folder ken isa berat account ibaranne kan jirenya kenya amen jilbe fanne ma jette yesus tunna wale amen ayon do kenya no agarga amen aki gade bite chubuno jetini tiede murti doa jireenyatti kee deebise namni sammuutti deebi'ee kana ilaalu waaqayyo duratti haalli cubbuu keenya irra daddarbi keenya yakki keenya waaqayyo irratti fidee nu gatatuun taane nurraa haqameetu dhiifamuu cubbuutu nu taasifamee balbala du'aaf shakkamnetti jireenyi biqila. Kanaaf gaafa hundumaa jabaatanii warra waaqayyo wajjin jiraatan akka ta'an gooftaan nu gargaara. Abeen inni nu gargaara. Isa kanadha. Kallattii kamittiyyuu karaa jireenya keenya keessatti adeemsa keenya keessatti jaalala isaa ilaallachaa kanaafidha inni Phaawulos Roomee boqonnaa 8:35 irratti maaltu itti gargar nu baasa kan inni jedheef kanaaf jireenya keenya gaafa hundumaa isa amanamaadhaaf tolaa ta'e humna waaqayyoo kanatti maxxana qabaachuudhaan jireenya haalli kamuu nu jalaa dhawuu hin dandeenye sana keessa dhaabannee hamma dhumaatti warra waaqayyoodhaaf adda ba'anii cubbuun isaanii dhiifamee fi warra Kiristoos keessatti humna horatan akka ta'an gooftaan nu gargaara.